agenya rusak kami jutaan kami jam total dokter tak agenya sri fmi darah udah maaf kawan nesini kaya senam sense youtube channel agenya antara subscribe gocung gara agenya tema kami amdal kabar datang kau tam jawar muhammad abiy ahmad walin hujat ajar jatuh media wasarat tik orang majram tuh bing kun luka raga fi jeruf debi sa kabar neram kondalun nyapa umane dati ibe wong gara gara saat ilam undar raga jera wul lan sabar bahas so akar gata nip gafa tamim tarkam fi kurina li sagal kes tik gari ratu tarat tik urat amin umman ni tas gabi arga fi jere bi rombul cin sam nage nyaro meam waran ni bil sumar mo imo mo tum ma wobo rat tarkam fi urat ajar jatuh nol lafa casa male waran ni mo tum ma wobo so antani umat hanagar rat aje cara wat ajar jatuh dubbi motum ma kana fal siram lamanu qabanniram odu brotin bulcin si magala fin finne allu gamo wandale chata su murtesem parlamani to pagar gar sawrana dollar million jata mi sadi turki raken na mera gasem lamani sani yu ballinna niralam umno ni tigray warana mar sabra ko pa ajre jettun motum ma ne tra kani ma tef tigray hangal tike nya gutu gutu ti debitu ti wanti da banno njeru jettem itu pada balte biyo ta gam afrika sa ditti sa bela second dia futami sa de ke satin nam ni to ko do am ni sa tla ma jara mem ka bajam to to do to ta ke nya odu ke nya ke sa kun ni ni sa mura sa anga tu mura tiyo no lin tur tang kan ni ne kan ni bro sin na ge sin na tur tin ke sin fa na ta wun kon dalun ni aba wuman ni da ti di be wang gara gara sa tla mun dara ra arga jara wul lan sa bar ba so akar gata ni ga fata mem du la gama tuwi tiri fi mi da le awa sa dam to ta kan ni sa gale ta uf ga ge fa men kon dal le aba wuga da ga bisa man ni da ti go sa di be tiru he patatis bi jara mu sa tla mun wul lan sa dor ka mani hi da ti dara ra arga chun ip sa me ram kon dal le aba wudi be chima sa tla mani jara kun gara da ble fa ya ge fa mu wul lan sa kan arga ni bakku ma da mani jara ni tis ta na na ki mo ni se na ni hale sa ni a ki nor dom ni mo tu man da nge se jira chu hir ma tu ni du le tuwi tira da ble mer ga na mo ma fi sa ni rom al mol fakkatu mi sen se kore jiddu gala aba wa abdi ragga sa di betru sa tla mani wul lan sa ga so ner ga tin jira chu hir ma tu ni du le kana fi sa ni rom dubbi mana abawo batte orge sa dibe wal fakkatun sa tla mun wal lan sa dor kamani hala ya de sa reer ga gani bode je o ta dura di ba kallati gara gara anta sameni kame ya lama jiraachu ni sani ni ada tamam idam ton dibe kana sa tla mun wal lan sa for do fi barbas dor kamuna mo dibe kun gara idam to ta bro ti sa kafa fa chau ta sisu to imamam halli fa ya na mo ta dibe kana sa tla mani jirani akka ya de sa da jedun na mo ni ti de nya no do fa jiran ololli jawar abiy ahmad walin hojjata jira jettu miidiyaa hawaasaa irratti qoodamu soba jedhame gamee siyaasa oromoo fi hoogganaan ittaanaan paartii kaafaa obbo jawar mohaammed tibba nama muummicha ministeeraa itoophiyaa abiy ahmad waliin mari'ataa jira jedhamuun ololli haasawamaa jiru soba ta'uun mirkanaa'eera jawar mohaammed erga mana hidhaarraa hiikamee umraadhaaf sooda darbiyaa deemee erga tureen booda dhiyeenyas yeroo lammaffaaf gara biyya keenyaatti maleera kan wordofee namoonni hedduun jawaar keenyaatti abiy ahmadiif dalagaa jira jechu miidiyaa hawaasaa keessumaa feesbuukii irratti deddeebi'amee qoodamaa tureera imichara titin talan siyasa gam afrika doktor rashid abdi kena ti jawari walar guisa erge pse boda ololli jawar abiy dalaga jira jedu soba ta ukul kulle fachu sa kara fula twitter satin ipseram dablatanis jawar rakko etopa ke sejru hale tim formula se ya damata sa kan kabu ta doktor rashid abdi ipseram jawar muhammad ajje artist ta calu nde sa boda hida guya dibashani soddo mawli boda hida rai kamunisa ni ada tamam tarkan fi gurnale sagal ke satti gare da to tarat fuda tamen umman ni tas gabbi arga te jere biro mbulci sam nage nya oro mam woran bil sumaro moy mom motum ma wobo rat tarkan fi fuda ta jere jettun o la faca samale woran ni motum ma wobo son tane umma tan gar rat je chara wata jere jettun dubbi motum ma kana fal seram biro mbulci sam nage nya oro ma tarkan fi gurnale sagal ke satti woran bil sumaro mo rat fuda tamen umman ni tas gabbi fi bokon nar gate jere ram itana no gana biro bulcin sam nage nya oromia kono e labba bagara su turti fana broadcasting corporate walin ta sanin tar kafti kinda kamulen nage nya qurana bil summa oromo ratti fudatanin garichi akka kanan dura soda nage nya enta ujederam tar kan figurina le guji lama walla gar fan shawa ka ba filita kasmas shawa ba fudatamen garichi kulkulle su ndandamu kono e labba ba ni meram kanani sochi ndi nagde fi awasumma gurina le sagal ke satti gufate ture yero amma gar sochi dileti debu tu mamem tarkan fi motumman nan noro ma wobo fi mno ta fintale yiratti fura de jachun wada gale e gale kanan namo tan garatti halella gege fa musa sri fi mi dan gaba sa turun isane ara tamam halella jumla gurna le addada ke satti ummata na garatti rawata me sri fi mi dan jiratta tarra wode fate gaba sa tureram godina shawaka ba ana wora jarso namo ni ko de sadde saganta wanci da gara gara bakke walla matti gege fa ma turen guya dilbata chamsa to ko barak malama abdidami lama namo ni sadi ganta jimjim mela ra akkasumas namoonni 15 immoo wiixata caamsa lama gandaa waaree goljeerraa walumaa galatti namoonni 18 fudhataman namoota kanneen keessatti maanguddoonni fi daa'immanillee ni argama erga qabamanii guyyaa tokko booda jumlaan ajjeefamaniiru
Kuma baati yabla ke sa gaba salin sukan ne san kana wul fakkatan gurina shawali ta ana ada bargati da tonni motum matar kan fi mata nagara ti fulatan ibsa mulatan irom akajra tonni mani ti yabla didami jabar kuma lama didami lama da tonni motum magu ya gaba rati dukas um mata nagara ti banani mangu dor sa balati na moni didami shani yola jefa mani irom gamratin halila droni yabla didami lama bar kuma lama didami lama abu nagin da barasi ti gage fa men na moni didama ta ayo ajefa man na moni torba mo halila kana bakachu wai ta yalan bol la kesa senun du sani bbc afan romo jiratto ta ani chawa be fachun gaba seram parti le morkatto ta adibli summa romo fi kongrasi federala romo halila le mili na gara ti gage fa mun bala le fatani rom parti le lama nu gocho ta su kan ne sana ndi chake sa tira wata man tarre sum parti mbi yabul chajiru umata romo ratti warana banera jachu ni matan Jalkababati bitto tesa ya ay chafi oroma arati presidenti motumma na norome abosh malis abdisa adem sarbi elol tuota fashale suq ajel famni ji ato koke sati ko paira bati le lufani ti jijjira magudda kargan no abdan na jachun isani ni ada tamam ato male waran bil summa roma warana motumma bobbasi tol chafra kola tajra humni motumma butu tira jachun ima wabon enuma yu olol li motumma wabon abam sisa jadu kijiba kanjeru waran bil summa roma Guya guyan warana motum malakko sane dutan ajesu madesu fi boju isa yero garagara tiga basa turun isane ada tamam. Bulchinsi magala finfinne allu gamo wani dala chata su murtese bulchinsi magala finfinne gamo wan magala tike sijiran hundi allu dala chata waka kaba murtese ram bulchinsi magali cha murte kana rata boti kabe nyala fa magali cha wali mari kanjal kabe yota uji ala manga sadike satina no modela ta emisom suba karor fateram. Akka gabaldi gazeta reporter kabate baye jerutti gamo wa magalatti ke satti jaraman to ko tawusani mirkane su qoranno je to ko gagge satru isani ho ganam biro hayya mafto anno jar samagalicha engineer sito ta akale manerom akka qoranni chagar si sutti gamo wa ni rachala nisani halluna daba fa manerom akka qondalle kun jeneti qoranno gamo wa magalatti ratti gagge famen gamo wa ni rachala nisani hallu di ma akka qaba nagar si seram Kuta magala kirko sa kafakenya tika sungka mawan iba kirko ke sejran ke sa ibentan sodoma angga furtama halu kana kabom akasma halu wan alejran tika fi gara garum ma kakabu angga angkun dubatani rom kalama dala cadi bong kamawan hundi halu wul fakata ing kabatan kanjaran hoga na angkun goson halu wani kun hangga sodoma jira cukan ni mayota aboti ing kabenya gamo halu wan kan ning ke sa fila cuaka dan dani mani rom kamawan halu kana hindi bamin hundi halu sani gara halu dala cawo kindi mata kajajirani fi sip samiram Akka kondali kun jana itti gamo wa magalati he sejira wal fakkachu la bunje kum sa walin walini kan umani fi gamo wa nittana ni jiran jiddu tille waliti amin si addan chitun kan walin si manne ta uera niram kan amale sabbotin kabe nya da witi fi almunemi bala hijafi rakko fayya ge san fayya daman akka jiran dubbata niram murten kum malato koran no farra mana umma sirna magala guddo bi yatti fi afrika ta ti fin fin nirati gegge famu fa akka intani chimsani dubbata niram Adina ratti magalon ni gamo isani fallu mi somsan akajran erani bulchin si magali cha gocha kana fin finde to jira olchu yada akajrus erani rom torba murasa dura gama gama rawi oji bulchin sa magali cha bati sa gali ratti kana rmata mo me ministera doktor abi yamad standard di hallu gamo wam magali cha oji ra olchu yada di esani turan di mallu gamo ratti mi sen sota kabine magali cha di esan ke sa toko gamo magala ke sa ti hallu toko di bamu da bura jaran Allu gamo wani bi ha motum man hayya me fin tau kaba maleki yawan ta ifa kafir etti kalama barbade di baya chun akan dan damne erga erani boda kabine magalati akalalani ratto jachu kaban doktor abi yamad dubbatani turani rom Parlamani to pagar gar sawarana dollar million jata misati turki rakin na mera gas manni mari bakka boto mata chamsa sagal barkum la mafura fur wal gayi dile tor baffa gage serati de gar sawarana tarkin tasis de dollar million jata misati odra gas seram Wali galte warana biyo talamani tarki ankara ti aga yabar kumala mafkudu sa dita samirati tarki intum sa warana lira tarki miliyan ribato koti yo kin sharafa amma jiru ti jajira me gara dolar amerika miliyan jata misa di olta uito paf de gara sata zite turtem bayir dogan tarki warana kabato pati motum mafira la fi umno ta tipel fi jiru ti wagato ko li gage fa maturu irati motum ma biya amadi meshale warana ke sumadro ni vjeti wa warana di esa turu shetu imamam Motum mani to pa de garsa kana meshale warana tarkino jatte hunda wagga shan kesa ta karabita tulab si chamatin tuma mejra chunga ba famera ya chuwit ne kana ordo fun de garsa malaka tarkini to pa gotun ito pa fi masri ratti di bangotu sirna nilalla mera ga finjedum misenso ta kesa tuma mera
Deggarsi mallaqaa kun haala addunyaa yeroo ammaa keessa jirtu keessatti keessumaa yeroo addunyaan qoqqoodamtee jirtu kanatti akkamitti wal simata jechuun miseensa mana marii kan ta'an Ustaaz Kaamil Shamsuu gaafataniiru. Gaafiiwwan kaaniif deebii kan kennan ministeerri raayyaa ittisaa Dr. Abrahaam Balaa hariiroon hundi hariiroo nama biraa miidhuuf yaadamee miti dhimmoota biyyoota lamaan fayyadu irratti waliigaltee irra kan gaameedha malee jedhan. Waliigalteen kunis waliigaltee deeggarsa waggaa shanii malee waliigaltee qaama sadaffaa mufachiisu akka hin taane hubachuun barbaachisaadha jechuun deebisaniiru. Dabaluunis dandeettii humna raayyaa ittisaa keenya fooyyessuu waan dandeenyu kaminuu tarkii fi kanneen biroo irraa argachuu ni dandeenya jedhaniiru. Sababa tarkii waliin hojjanneef namni tarkiin diina kiyya jedhu yoo jiraate hangamiyyuu balaan kun bu'uura kan hin qabne ta'us dhimmichi dhimma addaati jechuun ibsaniiru. Manni marichaa deeggarsa mallaqaa mootummaa tarkii irraa argamuun alattis damee waraanaa barnootaa fi shaakala waraanaa waliinii ittisa industirii wal jijjiirraa odeeffannoo loojistikii tajaajila fayyaa qunnamtii elektirooniksii sirna odeeffannoo fi haleellaa saayibarii irratti waliin ni hojjetamu. Waliigaltee deeggarsa mallaqaa biyyoota lamaan jidduutti mallattaa'ee liiraan tarkii miliyoonni shan pirootokooliif akka oolu mallatteessaniiru. Humnoonni Tigiraayi waraana marsaa biraaf qophaa'aa jira jechuun mootummaan Eertiraa kan himateef Tigiraayi hanga lafti keenya guututti deebitutti wanti dhaabbannu hin jiru jette. Himannaan mootummaa Eertiraa kun yeroo kaabe Toophaatti waraanni marsaa biraa dhalachuu mala tilmaamni jedhu jabaataa dhufee fi qophii waraanaa walqabatee muddamni jabaan naannichatti dhalatee jirutti kan dhagaameera. Himata mootummaa Eertiraa kan ilaalchisuun gama toora Tiwiitara isaaniin deebii kan kennan dubbimaan mootummaa Tigiraayi Geetaachoo Raddaa daangaan Tigiraayi guututti hanga bilisoomtutti wanti irraa dhaabbannu kan hin jirre ta'uun hubatamuu qaba jedhan. Itoophiyaan biyyi wal waraansa waggoota lakkoofseen bututte kaaba biyyattiitti waraana marsaa biraa keessummeessuuf jirti tilmaamni jedhu jabaataa dhufeera. Sochii fi qophii waraanaa ibsoonni fi yaadonni kallattii garaagaraan dhagaaman haalolli gamaa gamanaamuu mul'atan tilmaama kana jabeessuun muddamaan meessaniiru. Inumaan waraanni bifa haaraan eegalamuuf jiru kun qooda fudhattoota waraanaa biroo dabalachuun kan marsaa duraarra isa hammaataa ta'uu malaan tilmaama qaamolee garaagaraa biraa dhagaamaa jirudha. Pireezidaantiin Tigiraayi Dabarzoon Gabra Mikaayil Xalaati bana dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi dhaabbilee idil addunyaa biroo barreessaniin haala Tigiraayi wal qabatee jiru irratti furmaata hatattamaa barbaanna ogurri Tigiraayi irra kaa'ame hatattamaan fala argachuu baannaan furmaata biraa barbaaduuf dirqamna jechuun waraanatti deebi'uu akka danda'an akeekaniiru. Ajajaan waliigala waraanaa Itoophiyaa Koloneel Abiy Ahmad immoo tibbana irra deddeebiin waraana isaanii daawwataa fi jajjabeessaa turaniiru. Itaanaan isaanii Dammaqaa Mokonnan kaleessa gabaa saraawwii hojii ministeera dhimma alaa kan ji'oota salgan darbanii yeroo miseensota mana marii bakka bu'oota uummataatiif dhiyaatutti suudaan lafa keenya weeraruu darbitee humnoota TPLF buufata ta'aa jirti gocha kana akka nu haleeluutti ilaalla yaada jedhu calaqqisiisuun suudaanitti quba qabuu isaaniin gabaafameera. Humnoonni amaaraa gama faannoon duulaaf galaa qopheeffadhaa jechuun waamicha wayita waliif taasisan gama mootummaa naannichaan ammoo caasaan nageenyaa akka qopheessuuf ajajni darbeera. Mootummaan Eertiraa gama isaatiin humnoonni Tigiraayi waraana marsaa biraaf qophaa'aa jira jechuun hima ta'ee galeera. TPLF waraana marsaa biraaf qophaa'aa jira kan jedhan mootummaan Eertiraa daangaa Eertiraa kallattii lixa Tigiraayin jiru irratti lola banuuf jiru jechuun gama ministeera beeksisaa isaatiin himata dhiyeeffateera. Ibsa kanarratti wanti eerame jiraachuu baatus tibbana iddoowwan daangaa Tigiraayi fi Eertiraa tokko tokkotti walitti dhukaasni turuun gabaafameera. Himata mootummaa Eertiraa kanaaf warri Tigiraayi deebii kennaniiru. Dhimmicha irratti gama toora Tiwiitara isaaniitiin deebii kan kennan dubbimaan Tigiraayi Geetaachoo Raddaa dubbii mootummaa Eertiraa kana yaada qacceen ofiif rukuttee ofumatti iyyiti jedhutti fakkeessan. Dhugaan jiru mootummaan Eertiraa yakkoota suukanneessu hanga dhuguuggaa sanyiitti ga'u uummata Tigiraayi irratti raawwateera. Birmadummaa daangaa naannichaa sarbuun humnaa weeraree jira kan jiran obbo Geetaachoon mootummichi tooftaa dubbii gara dabarsuu kanaan kan beekamu ta'uu ibsaniiru. Yakkoonni mootummaan Eertiraa raawwate marti galmaaniiru jedhu hawaasni addunyaa ga'ee diigumsa mootummaan Eertiraa naannichatti taphataa jiru ifatti balaaleffachuu akka qabus waamicha dhiyeessaniiru. Karaa nagaanis ta'ee karaa biroon lafti Tigiraayi humnoota weerartuun qabame hanga guutumaan guututti bilisa ta'utti wanti irraa dhaabbannu kan hin jirre ta'uun hundaafuu ifa ta'uu qaba jedhan obbo Geetaachoon. Waraanni marsaa duraa akka dhaabbatuuf hawaasni addunyaa dhiibbaa jabaa gochaa turuun isaanii ni yaadatama. Waraanicha dhaabuuf humnoonni Tigiraayi lafa humnaan qabatan gadi lakkisanii akka ba'an ulaan gargaarsa namooma hatattamaan akka banamu humnoonni Amaaraa fi Eertiraa lafa Tigiraayi humnaan weeraran gadi lakkisanii akka ba'an misoomaawwan bu'uuraa uummata Tigiraayi irraa dhaabbatan bakkatti akka deebi'an marii walamni qaama mara hirmaachisee fi rakkoo biyyattii furuuf dandeessu akka taa'amu yaadonni jedhan hawaasa addunyaa irratti dhiyaatanis humnoonni Tigiraayi lafa humnaan to'atan gadi lakkisanii ba'uurraa kan hafe haal dureen guutame hin jiru. Humnoonni Amaaraa fi waraanni Eertiraa lafa humnaa weeraran gadi lakkisuuf fedhiin agarsiifne. Mootummaan federaalaa gama isaatiin marii rakkoo furuufis ta'ee ulaa gargaarsa namoomaa akka barbaadamutti banuun uummata dhumaatii jala jiru baraaruuf kutannoon irraa hin mul'atu. Gama biroon Tigiraayi marfama jala jiraachuun walqabatee gaagaamni namoomaa naannichatti mudate akkaan ammaa ta'ere jedhameera. Kun ta'uun ammoo humnoonni Tigiraayi lolatti akka deebi'aniif kan dirqisiisu ta'utu himama. Waraanni bifa kanaan dhoofuuf jiru kan isa yaaddesse koomishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaa qooda fudhattoonni martuu haalota muddama hammeessuu waraanatti oofan irraa akka of qusataniif waamicha dhiyeessus waraanni sodaatame waan hin oolle ta'aa dhufeera.
Itoophiyaa dabalatee biyyoota gaanfa Afrikaa sadiitti sababa beelaaf sekendii 48 keessatti namni tokko du'aamni isaa xilama jedhame. Akka gabaasa dhaabbileen lama Oxfam fi Save the Children baasanitti biyyoota gaanfa Afrikaa Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaa keessatti sababa beelaatiin sekendii 48 keessatti namni tokko balaa du'aatiif isaa xilama jedhaniiru. Gabaasni kun balaa irra deddeebiin mudatu ittisuuf addunyaan dandeettii dhabuu ishee ibseera. Gabaasni dhaabbata Jaamel Observator jedhamu waliin ta'uun baay'e kun addunyaan ammas balaa beelaaf saaxilamtee jirti jechuun akeekkachiiseera. Gabaasni kun balaa beelaa bara 2011 keessa Somaaliyaa keessatti namoota 260 ol galaafate. Kana keessaa walakkaa ol daa'imman umriin isaanii waggaa 5 gadii ta'e galaafate wal fakkaata jechuun akeekkachiise. Somaaliyaa fi Itoophiyaatti namoonni gara walakkaa miiliyoonaatti siqan balaa beelaaf kan saaxilama yoo ta'u, Keeniyaatti immoo namoonni miiliyoona 3.5 beela hamaadhaan rakkachaa jiru. Biyyoota gaanfa Afrikaa sadan keessatti lakkoofsi namoota beela hamaadhaan rakkachaa jiranii kan bara darbee miiliyoona 10 ture waliin yoo madaalamu bara kana gara miiliyoona 23 ol guddateera. Wanti nama gaddisiisu deeggarsi mallaqaa hatattamaan irra deddeebiin dhiyaatu hanga gargaarsa barbaadisu irra baay'ee gadaanaadha jedhameera. Akka gabaasa dhaabbilee kanneen itti balaa beelaa kanaaf akka sababaatti kan kaafame hongeen sababa gogiinsa jijjiirama qilleensaatiin dhufu, sababa walitti bu'iinsaatiin uummanni qe'eef qabeenya isaanii irraa buqqa'uu rakkoo dhibee COVID-19 diinagdeen miidhame namoonni dandamachuu akka hin dandeenye taasiseera jedheera. Dabaluunis waraanni Yukireenitti gaggeeffamaa jiru rakkoo gatii nyaataa dabalee jiruu fi qaala'insa jireenyaa itti ammeesseera. Hooggantoonni addunyaa irra deddeebiin akeekkachiisni kennamuufis deebii hatattamaa kennuudhaaf harkifachuu isaanii gabaasicha akka sababaatti heereera. Kanaanis namoonni miiliyoonaan lakkaa'aman balaa beelaaf saaxilamuun gabaafameera. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu ammaaf qabanne kanneen turaniin turtii gaarii.